Haadha faaxee tiyyaa dogongora kootti zaachaadhaan lafa fixe akkoo tiyya dhiifama naa godhi jetta. Maaree eenyu? Ati akkootii jaalchitii jaanii akkoo tiyya jaa. Maal waan onnee tiyya keessa jiru qara gubata qabaa Finfinneen teenna jettanii iyyaa ooltan nama hedduutu Finfinneen teenna osoo jedhu daaraa akiraa tare. Ani Finfinneen teenna afaaniin dhaqee ilaalladhee nama kiyyaan wal baradha jedhe. Baga ammoo tiniin arge nama hedduu argee jira. Gammadeellee jira baga gammaddanii Abuu Musabii jagna keessanillee wal argine Abuu Musabiinillee wal argine. ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم وبارك الله فينا وفيكم وفي جمعكم. كنا في عاصمة إثيوبيا أو أوروميا في فنفني. تهيأ namni dachee akkanaa qabu biyya alatti azabamuun laa yajuuzu shari'a irratti har'a hukmii goone abbo. وش هذا يا أخي؟ أنا رأيت كأنما دخلت برلين أو نيويورك يا أخي اليوم. إيش بيكم أنتم؟ أبو مصعب baga Rabbiin nagaan isin galche. حياكم الله baga nagaan nu eeydan جزاكم الله خيرا. والله dubartii xiqqoo surreen deemtu tana nu rifachiise, dubartii xiqqoo surree yaatu tana nu rifachiise malee waan biraa kallu. Hin jijjiirtanii Rabbi inshallah. Dhiiraa fi shamara wajjin wallaalle amma dhiiraa fi shamara. إيش بيكم أنتم؟ Hin jijjiiramti gaaf tokko inshallah. Addunyaa guutuu wal geesse surree dubbise. እንዴት ነህ አንተ? ሰላም ነው እንዴ? ሰላም ነው እንዴት ነው? እዚህ ሰፈር ምንድን ነው የሚባለው jennaan keeppii ofirraa fuutee lakkaa isiin dubartii dha irriifadhe bakka zorree jedhee tumaan garagalee awwiqqaalloo jedhee safaruun awwiqqaalloo bakka ta'ii jedhee. Sheeka roobee roobettuu galtaaree amma akka kanaa. Bulii shan dabaladhe gara bulii shaniin dhufa jedhee bulii shan dabaladhe. Baaldii situ suuqa akka maakiin garree nooti tan. Sin garsiisa. Habiibii kiyya. Ani karaa wanni jechuudha luuxu quruxxuu akka tanteeti tana wanni ofirraa eeguuf hooma akkana akkana kanaan. Akkamme. Jaalachuu mirgan qaba dhaggeeffatu haadha baatee. Ansi jaalachuu mirgan qaba. Jaalachuu mirgan qaba ammoo jaalalati ati xiqqaadhattee yoo na tuffatte itti gaafatamta. Waan takkas ta'e itti gaafatamta. An miidhamee goddamuu. Akkamiin ta'a? Mana akimaa na geessan dawaan. Miskiina walla bar garaa na nyaata bar walla. Eessa galta qoyata eessa galta? Niizerlaandiin jira. Bara osoo harma xuunxoo hoteefiin hin fixin biyyaa baatee bar. Haadha baatee maal jechuudha? Qixaatii lammataa firiijii si duuba san keessa galtee ofi gaccufta. Firiijiin akkamiin na fuudha kana qayyadee waan hin jiran ofin. Si yoo taate kun waan hangattii kanaati firiijiin akkamiin si fuudhu dhabe. Sitti fakkaatti kaameraa akkana sitti fakkeessa san oggola agarree dubbatta. Haaya maal goota sitti fakkaata eegee mamma munyuk munyuk gootu san jechuudha. Bishaan itti guuttee fiddeetiini keessa teetta. Tokkoffaa. Hin dhageettaami? Nan dhaga'ee jaarti qashtiiti. Qixaatii lammataa. Jaarsatti waan guddisan gaa jaarsatti laal. Namni hiyyeessa gabaan dhagaye akkana jetta hiyyeessa gabaan baasinaa waan arge hawwa jedhani. An ammoo nama si fuudhuun maluu miti. Haadha faaxee tiyyaa dogongora kootti zaachaadhaan lafa fixe dhiifama naa godhi jetta. Akkoo tiyya dhiifama naa godhi jetta. Maaree eenyu? Ati akkootii jaalchitii jaanii akkoo tiyya jaa mobaayilli kun tiktookii kun maan gubanne akka tiktookii kiyya kaan gubatetti bultiin laal naafsii jaalala walii qabna. Jaalala akka raajuu fi maakii, jaalala akka ashiitaa fi faraansulee, jaalalti teenya hangam hin qabdu. Waan bira natti kana keessa waa'ee jaalalaa keessan fidin. Kai lafa amma kai kai lafa re'ee. Ishii jaartii. Rabee akka keetii kana jaalladhaa. Kai achi lafa. Anuma mee maal jedhama mee ani daa'imni obboleessa kiyyaa ka'an odoo laalu dhalate likki isaa kana kabachisiisuu qaba ka'an. Eshi haadha faate. Teessoo sani dhaggeeffadhu mee ati fuudha geetteertaaf hin geenne iyyuu silaaleetiin jedha teessoo sanitti hobobsi. Ati hobobsi sitti nu hobobsa malee teessootti maaliif nu hobobsa? Hobobsi teessoo sanitti hin laalamee. Teessootti nu hobobsi sitti nu hobobsa. Jabaatteertaaf hin jabaanne keessa. Haadha faate. Haadha faate sitti nu hobobsa. Jimbiilfadhu hobobsi siin jedha ibsaa qajeeli maal godhatu re'ee. Sitti nu hobobsa. Jimbiilfadhu hobobsi qajeeli. Ayyee. Haadha faate. Haadha faate. Haadha faate. Haadha faate. Haadha faate. Yaa wa jara namee anumatti fuudhaa lafaa ta'e nama ishirraa na qabdi odoon hin beekin jaalalti falagooytatti jaalalti. Muja haatama gidee ba'uu si qixaatii fudhadhu sin jedha bar. Haadha faate hubu haadha faate hubu hobobsaan akka hin beeksisa kanaa jee nan jaa. Wallaa osoo 5,000 osoo namoota qixaatii fudhadhu 1000 2,000 miti. Duuba hobobseetti ati hobobsaan achi ooftutummaan nama sila akkanarra baasii agarsiisin wayyu. Jimbiilfadhu qajeeli hobobsiisin jedhe. Hin beeku bar homa takka hin beeku bar. Gaafa si fuudhan hobobsa akka ajaa'ibatti hobobsaa qofaati sirraan fita. Sanitti shaakala hin danda'u. Fati lafti si haa fuutu maal na fuutaan? Maal na fuutaan? Maaliif si fuune? Yaa Rabbii xiyya du'aa na godhaa jiran. Yaa Rabbii xiyya kaayiroo na geesse haadha faatee kana gubbaa. Miskiina wallaahi bara gizee masii walloleetiin jedhu osoo jaarsaa jaartillee taane akka ani itti dhahee si fuudhaaru natti mul'ata ila akkanatti ila jab godhee. Rabbi kasadhe. Osuma jaarsaa jaartillee taane godhee akkana akka lafaa si buutaaru rabbi na agarsiisa. Achi dhaabbatee tuma godhe harka akkasinatti laatte. Ulee kanaan hin si arrabsa. Arrabumaan si dhiqa akka ati cuggoran si madaa'utti. Habibi osoo ati waan feete jettee na arrabsite waan akka dhagaa ulfaatu waan akka sibiilaati olee nama seenu arraba osoo ati darbatte hajaa kiyyaa miti jabanaan jedhu homaa harkaa qabu buqqee santeetitti akka ati lafa buututti gasi dhiisa. Saayiba kiyya yaammadaree gaafas. Jaartin tiyya ni maraatee jinni seenee qotanaa hidhaa jeetin. Harka dugda duubatti siidhadhee maraan. San booda si nan tuma. Waan ati jettus fayyan qabaa akkana godhattii maarree jeetuman mara profaandaa uummadhe san naaf beekameen nama gabaabaa malee mala dhabu san gaafa ol fuunee laal ta'u san. Walirraa ayyaan uumee ilaalame. Walaa walirraa raajunnaa maakiin kabiraatu dhalate sun. Odo jaalala isaan hin goobollamin nuti gubbarraan kaafne dafa kaarraan dura maqaa jenaa dhabaate. Raajun maakidha. Oyi ji'a hagamii dhalatte ji'a hagamii dhalatte. Ji'a maal gootatte dhaladhee fi dhalatuun kijiru mangaa wayino dhaabbadheen deemaa miti maal goota. Misii akkamiin na laaltasi? Yaa haadha faatee. Wallaan milixxee wayi milixxee tuma sabbaa kiyya lamaan jidduutti mudhuttee haftaa jedhee sodaadhee bara. Hinaafu wallaahi hinaafu tana umaan shakkin. Yoo nafes billaalee akhiratti wal agarra. Ilmoonni ani yoo nafes waa hambisee tanaaf kutaa bara. Walirraa bareedanii wallaa walirraa bareedanii maashaallah. Ani bar wajji haala laaba. Haadha faatee. Gurbattiin maaltu maal godhu sa'aatii 24 haadha faatee jedhaa oolte hudduu haadha faatee keessatti hafi ati hin jedhan barakaa warra jedhee namni maal haadha faatee jedhaa ooltaate. Hudduu haadha faatee keessatti hafi jettiisi. Way jaartiin xiyyi afaan dheeratti irra ilaalina isin wallaahi. Hamzaa dhiifte amma Hamzaa dhiifte. Na wajji jaalala eegarte Shaarukaan Raniif Shaarukaan. Yaa akka haadha faatee. Warqi sitti kaa'ee. Muktaar siya leenca koo ta'e. Anuu leenca keeti. Gaafa dhaga giraandi paappaa nuurga gaafa duraan namittiin guddoon sun irra teettee mudhicite. Yaa obboleessa kiyya an obboleessa qaba. Taa'i mudhicitta taa'i. Dhiisi. Wallaahi ati narra dheerattu. Hin dheerattu narra itin shakkin. Wallaahi. Wallaahi narra dheerattu. Wallaahi narra dheerattu. An Hamzaadhaa bakka itti buutu si argee miti. Gizee aare si miidhaaf sodaadha bara nama sitti heerumuu rakkoo hin qabu. Gizee aare si miidha. Jechumti kee kunuu naaf dawaadhaan. Hin dubbattu. Amma maal goota seeta qixaati. Haadha faaxee tiyyaa jetta. Tasi fuudha jedhe santu afaantu na alba'e. I am so sorry afaan Ingiliffaatiin. Dhiifama afaan Oromiffaatiin. Hiqirtaa afaan Amaariffaatiin jetta. Ayyee. I am so sorry. Okay ayyee. I am so sorry haadha faatee kanin sin fuudha jee jaalala dhugaatu sirraa na qabe sitti himadha jee amata lama odoo sitti himatin na keessa turte gaafsam namni nan beeku dhugaan an sa'u saniif warra alhamdulillah si arguu kiyyaan gammadeetin jiraa sin fuudhaa jaartin si godhatu barbaada. Tara 10 moo tarmee? Ibsa qajeeli qixaati fudhadhu qajeeli qixaati fudhadhu waan macoree kana qajeeli qixaati fudhadhu. Haadha faatee akkas hin jiru nan du'a malee. Haadha faatee? Naam. Waan biraa naqatte. Jaalalatiyaaf ta'e hedduu seenii waan biraa qixaaxa jaalalatiyaaf ta'e hedduu naqin. Hayyee. Qixaaxi tokkoffaa maal godha seeta bishaan disti guuttee mataan itti lixxa. Qixaaxi lammataa. Ashaangulliitii yooni maanyaa san kaayattee sagalee jijjiirattee ilaa namoo yattuutti irraan kaaftu. Ilaa namoo yattuu taphni dhumatee dhumachuu baate ilaa namoo yattuu irraan kaaftu. Hanga wiin na goote namoo yattuutti. Waan biraa. Qixaatii sadaffaa immoo jechuudha distii akkana mataa irratti tumaa anuu distiidha distimatu distii baadhate jette. Distii gadi gombisi mataa irra baadhadhuuti. Anuu distii distii baadhate jette. Anuu distiidha distumaa haadha faatee jaalata. Anuu distiidha distumaa distii baata. Anuu distiidha distumaa distii baata. Inshaallah osoo qixaatii feete namoo yatte tapha feete namoo yatte akka hin qaxxaamne beektaa garuu. Maal jechuudha kanni? Safaa qaba kee kana naan taane. Inoo si qaxxamaa jiru. Anuu distiidha distii ni jaaladha. Anuu distiidha distiitu. Qajeelii fudhadhu qixaatii wallaahi siif hin qaxxaamu abadan. Yeroo jaan jiru si anuu distiidha distiitu distii baata. Diyaaspooraan na jala jira hundi isaanii akka jiranitti warri na laalu jiru. Habiibi kiyya uummanni hin dhukaasu yoo dhukaase ammoo waan akka manaaxirii tanaan naman sobu. Haadha faatee uummata irraa gabbuu uummata qoosaa jirta abbilii. Afaan asii asirra bisi ure. Anaa mi namni Habiibti kiyya kawaata akkana bira hin jirre jechuudha konfidensiin haadha faatee konfidensii ajaa'ibaati. Kawaata akkana bira hin jirre kan giiftara tokko bira hin qabne zana jedheeti. Irraa fudhatti. Wiinii tana itti laffee asiin gee. Miira keessaa fayyadhi. Miira keessaa fayyadhi. Jedhiin. Seenaayyee yenii maar bareedduu Oromoo intala Aslii Deem Maamma. jedhiin afaan bichaa jedhiin maasii gooteerti afaan bichaa jedhiin. Biyya kana jedhamte mool jette guyyaa takka waa sitti gooteerti sareen. Seenaan kabajaa qabdi intala abbaan jegnaati sharaa. Mool barbaada siin jette daafatti. Taap godhaa jedhamee iyyaara waan takka dubbataa jira. Hayyaartii abbaaf diima kasaarte walla. Muut isinirraa godhan intala afaan dheeratan hawusaa isin tuqu jirti jinniin tun. Intalus namaan na taphachiisu jira malee ani taphachuutti hin jiru caccabtu. Afaan godhu jedhis. Kuchi naayee. Wallahi naa jiraadha.